yuutuuba keenya kanaas gasseena miidiyaa jijjiirachuu yaana isinin jenne miidiyaa shinnigaa shawjuu guddaa ijaaruuf yaana inshaallah rabbi nu haa gargaaru. isin subscribe kanatti mudda booda subscribe isin jalaa cufamu waan ta'eef amma dafaa godha. kunoo liinkii as gubbaa isinii kaa'e mee walii daddabarsa akkami jirtan isin? awoo numaan jira eessaan bada nuti ummata zarafne nyaachuutti hin jirru kuulii dalayne nyaachuu jirra. kuuluma tanaan nu balleeyse kuuluma tanaan nu bachiise. ay akkami jirtan mee isin? mee walii daddabarsa sheeka keeysan yaaddanii? maasha allah ispeenni mooti akkana la sheer walii godha walii daddabarsaadha. itti seenna yaaduma xiqqaa tokkoon kennadha jeetiin dhufe haala yeroo irratti hayyee irra deebuudhaan assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuhu. kanneen salaamtaa tanan jenne hundi keeysanuu obboleeyyan kiyya kan waaqeeffataa kiristaana hundi keeysanuu welcome baga nagaan dhuftaniin jaa. haruma keenya saniga karaa torba echin laalla baga nagaan dhuftan isin hundinuu walii daddabarsaadha. haala yeroo kanarratti gartee yaada kennadha jeetiin dhufe haalli yeroo ammaan tana qabsoon Oromoo daandii duraan afaan wallaallee amma daandii qabattee deebitee jirti. kanaaf warri yaaddee gartee sakkaree iyyaa irraa eegalee hanga faarsee bulatti iyyaa jiranii jechuudha. duraan dursuudhaan alhamdulillahi rabbil aalamiin waliin taanee wal dhageenyee waliif taanee qabsoon tun akka daandiirra deebitu goonee jirra jechuudha. daawwattoonni kiyya asumaan baga gammaddan. gaafa kophaa ani makiinaa keessa taa'ee hayyoonni Oromoo wal nuu ta'uu qaban, hayyoonni Oromoo wal nuu dhagayuu qaban, qabsoon hidhannootii fi qabsoon karaa nagaa walitti araaramuu qabdiyyuu yaa rabbi gurbaan kun bishaanii fi gaaza walitti baxaabaxuu barbaada jechuu turan irra guddaan nama. kunoo har'a waliin taatee ijoolleen teenya alhamdulillahi hoggii kun gaaraa ibsa baasu kun asii ibsa gaaraa bahe poosti godha jechuudha. sigale kun shukrii rabbiiti fi qabsoo anaa fi isin sigale fakkaattonni kiyya jaallan kiyya hundinuu ciniinnannee gooneetu qabsoo Oromoo walitti araarsee fakkaattota gogaa qabsoo Oromoo uffatee gogaa sabboonummaa uffatee Oromoo adda diiguu ture arra gartee dirree baasee akka harree rimooyitetti miidiyaa kanarraa iyyaa jiran jechuudha. kun itti milkaawanii abadan itti milkaawanii. jarri kun dura maal dalaguu ture? sakkaree iyyaa maqaa haarayaan hanqaallicha khadiir martuu fi injuu kana fideer kanarraa eegalii jarri kun maal godhuu ture? dursa keeysa Oromoo caccabsuu ture eegalanii jechuudha. bifa gandummaan hoggiitti milkaawan bifa gosummaa deebisanii jechuudha. gosuma tana keeysaa'u ibidda deebisanii jechuudha. maaliif kana maaliif itti fayyadaman? dahoo godhachuuf dallaaf ijaaruuf akka gartee amma hogganaan tokko hoggii deemu gaardii qabaami gaardii godhachuu yoo inni gartee waa dubbatee nama isaa lolu nama isaa dubbatu nama isa cinaa hiriiru kan namni gartee nama kana laalee isa sodaatu gaardii tana uummachuu fi dura keeysoo wanti kana keeysoo Oromoo caccabsuu eegalanii jechuudha. osoon dursa hayyoota Oromootii fi qabsoo Oromoo irratti aggaammiin godhin dura keeysoo Oromoo tana caccabsuu eegalanii jechuudha. keeysoo Oromoo caccabsaniiti gandummaadhaan nama muka hudduu wal gursiisan gartanii jirtanii jechuudha. gosaan qaama saalaa hunda walirraa cirsiisanii jiran gartan jechuudha. ibidduma tokko afran qalluma walitti dachaasanii
kana hunda sakkaree iyyaa kanaa godhu jira sigale oromoo waan kana firraa arku dadhabe lammiinti yoogiin anitti iyyuu waan hin gartee isirraa benefita qabu waan hin isirraa gartee numaatu aangoo bahaa barbaadu itti fakkaatee ture jechuudha waan kana bultanii dhawaatumaan bifuma qabsoon gangalachaa as geessuun itti dhuftanii jirtanii jechuudha eenyuutu ilma sabaati eenyuutu ilma piippiitiin eenyuutu ilma garaatiin adda isinii bahee jira jechuudha jara keenya dheengadda gaafa piippii an deeggaru qaallichi sakkareeyyaan Kadiir Martuu kun warra dhaabbatee yaa jaawarkoo jee wallee isaanii beeytanii jechuudha baqqalaa hoomaarree naan jettaa miitirkishoo naan jettaa jaawarkoo kana naan jettaa miilliyyoo naan jettaa jee warra waaqeffachuu ture gaafas maaliif TPLF gad dhufaa achi kee isaanii waa harkadhaa jeeti kana godhachuu ture qabsoo oromootiif miti sigale isaa fi fakkaattonni isaatis isa qofaame hundinuu warri arra biyya galee gartee namicha mataa baaldii sanirraa qabi biyya afaan banu jiru kun biyya galleeti gartee bakka hangaasaa faa bakka taayyee faa bakka kaabbutaa faa bakka san nuti taana jedhaniiti iyyuu turanii jechuudha sun isaanii milkaa'uu dhabnaan piippuu majalattuu galan isaan piippiin beekan piippiin haga ammaa nuuf kabajaa qabdi dhugarratti isaan deeggaree dhugarratti isaan mormine sigale isaan mormine saniif nuu kabajaa qabdi sigale saniifu isaan kana godhuudhaafi itti milkaa'uuf dinnaan maal godhan amma oromootti as garagalanii jechuudha amma oromootti as garagalanii jechuudha soo saniifu kana maal godhuu qabna kajuurratti arra wal mari'achuu fi kan dhufne ummanni keenya kan morme sirnamoo namoota Tigreewwan Tigree taateef Haile Sillaasee waan Haile Sillaasee ta'ee fi morme moo sirnoota jarri kunnarra fiduu deemuutu aadaa kiyyanarraa balleessa safuu kiyyanarraa cabsa daangaa kiyyanarraa saamsisa qabeenya kiyyana dhabsiisa je'eeti ummanni Oromoo wanniif gaafachuu qabu tanaa jechuudha Oromoon gartee ciisanyaa dachii tiyya namaa qotee naman gabbaru qabeenya kiyya akka namni itti fayyadamu hin godhu daangaan kiyya akka sarbamu kana goosisu kana mootummaa akkanaa sirna akkanaa hin barbaadu je'eeti kan morme arra sirni piippii kun maal godhu jira arra sirna Finfinnee gartee dhiiga keetiin daangaa ati saraarratti sirraa kennisiisu jiru sirna gartee tokkummaa abbootiin keenya michuu baay'een qabaali xabiiftuutirraa dhaamsa hoo gahiini oromoota maraa jedhanii kaabaa kibbaa walis ijaaran sirna san keeysoo kee caccabsee tokkummaa kee facaasaa jiru sigale sirna dirree dhawaa gartee ati qabsoon fidette osoon jijjiganaa falma jettee hidu osoon gartee narraa himi karaa asoosanaa falma jettee eeggattu jijjigadhiisi muyyaalee si harkaa kenne dirree dhawaa si harkaa kenne Finfinnee mu qofaa umiti bar shaggar jeenumaatu Finfinnee tana taduru caalaa si bal'ise sigale taduru caalaa bal'ise akka gartee numaatu wanni tuulama je'antun guutuun naannoo biroo taatu Oromoo keessaa baate Oromoon akka gartee handhuurti keessaa fuudhamtu Finfinnee jechuun handhuura Oromooti sigale Finfinnee jechuun handhuura Oromooti handhuurti kas keessaa fuudhamtu godhuudhaaf sirna tattaafatu kana kasirra dhaadheessu sigale diina dheengaddaa mililikii wajjin garaagarummaa inni qabu maali jiif gaafadhu namoonni baay'een bakkitti shawwadame abaluu gartee nuu jecha sangoome abaluu nuu jecha aboo Kadiir Martuu yoom sangoome rabbi soda hunoo mucaan isaa Minneapolis tana wajji jirra asittiin tala anjaartii isaati jettee miidiyaa irraa iyyitu gartanii ilmoo isaa tajaajila ta'eessu mucaa isumarraa murua yoo yaadaan sangoomsitan an hin beeku yoo amjuun sangoomsitan an hin beeku adeeroo wanni dalagamaa ture filima jaawararra takka tuttuqee warra dheengaddaati qabsaa'oota maalkiyya wayaan sii jechaan du'a jettan hunda takkaan gayyaasu jira jechuudha akka qabsoota nagartee alaabaa if dura qabanii qabsaa'oota ficcisiisuu turan qabsoo Oromoo tana gartee afaan godhuu turan
ummata Oromoo waan isaan godhuu turan takka takkaan gayyaasu jira. Jarri kuni jara sanirraa tokkuma jechuudha. Sakkareeyyaan kunis jara sanirraa tokkuma jechuudha. Osoon hin sangoomin sangoome jee dhalaa meeqa bira raftee hudduu keessa dhab godhee dhalaa meeqa ilmaan dhoo isaan guddisuu jirti. Bakka inni sangoomee sabaa jecha sangoomee jedhanii eegee jala kaanii bira ciisanii dhalaa meeqa xallazee dhalaa meeqa ulfooyitee immoo kophaa hambaan naar dhagaa jettee kophaa guddisaa jirti. Sigalee. Tanaaf ragaan kun olaal ilmi isaa Minneapolis tana jira. Egaa ati sangoomee Suudaanis sangoomsanii maarra sangoomsan jettu wanni hundi diraamaadha. Namni sii sangoome jeetuun himu sabattuun himu. Sigalee. Saniifuu nuti pooyintiin kiyya nuti wanni sirna kana dura dhaabbannuuf takkaa sirna kana wajji dhaabbannuuf Oromoo ta'ee takkaa saba biroo ta'eetii miti. Waan Oromoon barbaaddu waan sirni kun raawwachuu hin dandeenyeef jechuudha. Kanaan alatti sheeyxaanni dhufee waan Oromoon barbaaddu raawwannaa wajjin dhaabbannaa jechuudha. Namoonni gariin akka waan nuti abukaattoo namaa wayii an Jaawariis qeeqaatiin ture ni beeytan asumarraa na arrabsuu turtan sababa Jaawarii. Baqqalaa Garbaa qeeqaatiin ture ni beeytan asirraa na arrabsuu turtan sababa isaaniitiin. Marroo Dirribaa qeeqaatiin ture ni beeyta asirraa na arrabsuu turtan. Sigalee ani yeroo hunda karaa Oromoon ittiin milkooytu qofa wanni nan deeggaru. Ani qabsoo siyaasaa tana bakka distiin isiitti godhamtuun ta'a yeroo hundaa'u bakka siyaasaan irraa kootaatu. Niin arka gaafa dogoggorri uumame gabbeetiin iyyaa jechuudha. Sigalee gabbeetiin iyyaa jechuudha. Niin beekan. Amma tanneen tagartee nuuf qabsoo itti maal jettu namni abbaa kanaatu isaaniin hin jiru. Qabsuma tanaa eessaa deemtee eessatti maaltu dalagamu jira abiyyi maal dalagu jira yoo ati jetteen waan si deebisan hin qabu. Dhugaan si hima. Meemma Marroo Dirribaa maal godhu jira. Mee Jaawar maal godhu jira maaliif morbite yoo jette waan Jaawar godhu jiru quban qabu keeysaan inni miidiyuma kanarra taa'ee asuma iyya akku ijoollee asirraa komantii kennituu fi inni tokkuma qabsoo tana huggii mormituus keeysoo sii beekuu qabda waan mormituuf an amma PP huggii mormu keeysoo PPtiin sirri beekaa jechuudha. Ay gartee waboo fi gartee ijoollee teenyata amma walii galte hayyoota keenya kana hoggiin deeggaruus waan isaan keeysoon godhu jira waan hin beekuuf keeysoon sun akka Oromoo fayyaddu waan hin beekuufiin ciniinnadhee morma deeggaraa jechuudha. PPs keeysoo isiitii waan dalaguu deemtu waan hin beekuuf barosoon waan inni isin arra iyyitaniif tun hin dhufin PP mormuu turree miti hin taatu PPdin keeysoo isii beeknaa jechuudha. Keeysoo isii beeknaa jechuudha. Saniifuu uummanni keenya dammaqa. Abalu maarree ture. Abalu kaleessa sheekha ture yoo har'a kiristaana ta'ee du'e sheekummaa kaleessaa sanii Rabbi gaafata. Abalu yoo dheengadda sahaabaa ture har'a kafree sahaabarratti osoo lola banuu du'e sahaabummaa dheengaddaa sanii Rabbi isa kaasa. Qabsoon Oromootis akkasi. Dheengadda gartee qabsoo qabsaa'u miti jeneraala qabsoo Oromoo turte. Sigalee arra yoo gantuu taate mee nadhii gammadaa Rabbi rahmataa godhuufi osoomma inni deebi'ee gantuu ta'e nadhii gammadaatii jettee deeggarta. Jaarraa abbaa gadaa Rabbi rahmataa godhuufi osoo inni deebi'ee gantuu ta'e jaarraa abbaa gadaatii lakkii ganuuf mirga qabaa jettee deeggarta. Sigalee kaayyoo qabaachuu qabdanii jechuudha. Kaayyoorra nama deeggartan kaayyoorra nama mormitan adda baaftanii beekuu dandayuu qabdanii jechuudha. Hawaasa dammaqaa ta'uu qabdanii jechuudha. Sigalee ergaan hangana isiniin jee maaltu sakkaree iyyaa fi faarsee bulaa fi gartee riphee ololaa warraan ji'uun kana gartee riphee ololaa jechuun warra gartee dhokatee miila tokkoonis as dhaabbatee miila tokkoonichi dhaabbatu abbootii qabeenyaa tana dabalatee sheekotii manzaraa tana dabalatee riphxee ololti gaafam yoommoo gareen Jaawarii fi gareen Marroo Tunfaan kan mo'atan taate haay bar nuti kana turreemi maaliyaa duraan ajjala dhuyisan lat godhatanii dhufan riphee ololaa jedhaman warri kun Sigalee warra dhokatee Sigalee itti oofu maaliif riphee ololaan kun hundi
sakkareeyyaa kana bira waan akkana haasawani waan isaan gartee riphee ololaan biratti haasawu abbootiin qabeenyaa biratti haasawitu kana gabbahee maaliif haqqisuun barbaachise waan je'amu laallaa jechuudha. Wanni kun taheef yeroo jalqabaatiif qabsoon Oromootii fi qabsoon karaa nagayaatii fi qabsoon karaa hidhannoo walitti araaramte. Yeroo nagayaatiif yeroo jalqabaatiif Oromoon anumaa fi atiin ati gartu kun isnaapparii fi kompiitara walii galchuu dandeenye jechuudha. Kun warra du'aatiifii jira. Kun warra mata dhukkubbiitiifii jira. Warra bara jahaatamoota qabsoo Oromoo tana gartee akka isiin hin milkooyne keessa taa'ee akka kaansarii waa nyaattu nyaachaa ture kana milkiin tun gartee hedduu isa baareessiti. Injifannoo dhihaachuun Oromoon saksiis karaa milkittichi deemuun gartee jara kana baareessitee jirti jechuudha. Baaragaa iyyisiisa immoo. Sigale baaragaa iyyisiisa. Baarayni kun iyyisiisee Oromoo duchisiisuu ni danda'a, abadan duchisiisuu hin danda'u jechuudha. Akka isiin hin sossoonetti, gandummaan isaanii akka milkooynetti, gosummaan isaanii akka fudhatama hin qabnetti ziggoonee Oromoo gadhaabne. Sigale kaayyoo abboota keenyaa daandii abboota keenyaa sanirratti qabsoon deebitee jirti jechuudha. Jaalattee jibbitee. Kana keessa ganaa an Arsii afaan bani, an Hararge jii afaan bani, awwal gajii afaan bani, awwal lojii afaan bani. Namni gurra kana si dhaga'u taa'u hin jiru jechuudha. Diinni keenya tokkichaam eenyu sirna bilisiqinnaati jechuudha. Sigale. Kachi jiruus maarree, kachi jiruus miitirkishu, kachi jiru diina keenya. Nuti 4 kiiloo nuuf gaara jira. Warri 4 kiiloo jiru gaara jira nuuf. Sigale. Ati maybe faayidaarraa harkachuu woboo yoo dhuftee jijjiiramni yoo dhufee qabeenya kiyyaaf gartee protection naa kennamin jiru way gartee anaan gadhumatti. Sigale jara kanaa wajji dhaabbachuun qaba yoo itti mirga keeti. Anamma sakkareeyyaa Khadiir Martuu fi injuu kana wanta akkaan galatoonfachuu barbaada isuma maal galatoonfachuu barbaaddanaan jaa durbar daqiiqa 5 woboo fakkaateeti ani ilma wobooti amma wobollee arrabsuu eegale as bahee numaatu clear ta'e bilziqinnaa ta'e bilziqinnaan dhiiga kiyyaan dhuftee nuti bilziqinnaa nama bilziqinnaa nuuturra gatii kafale osoo bilziqinnaan dhiiga kiyyaan dhufte anaatutti lafee gadhaabe ozoojii anafaarraa fakkaatti jechuudha. Sigale. Kan isaa fi Haftaamuu Lammuutii fi fakkaattonni isaa afaan asitti gartee gaangistara gatii hin qabne nu bitanii asii gartee jireenya nu dhoorkan karra gatii kafalee isa caalaa nu fa'a. Silaa akkas jechuu qabu anafa. Akka waan numaatu bilziqinnaa tana gadhaabee bilziqinnaan dhiigaan dhuftee bar bilziqinnaan maarreen dhuftee bar. Hiisha keetu gartee sababa bilziqinnaa faarsituun sii guutame malee hiishni Oromoo duwwachaa deemu jira jechuudha. Haati Oromoo gudeedamaa jirti jechuudha. Obboleettiin Oromoo intalti Oromoo gartee gidaara jalaa buuhaa jirti jechuudha. Ilmaan Oromoo gartee huun gartee tokkicha qaban gurguratanii biyyaa bahanii hiraata qurxummii tahaa jiranii jechuudha. Bilziqinnaa dhiigaan ati fidattee kana hunda godhaa jira. Sirnichaa godhaa jira. Amma namoonni garii waan akka gartee Rabbiin nama godhee wayii gaayaa boo Rabbumaan nu godhee way maarumaan nu godhee miitirkishoo jaansi Rabbiin waan nu godhin qabu kan nu godhu jiru sirna. Sigale. Sirnicha. Akka namni dalagan, akka namni baran, akka namni waliin dhageeffan, akka namni hojjan gibiraan si gidirsee milishaan taa'uu si dhoorkee sigale halkanii guyyaa hidhaa fi gartee raayyaa ittisa biyyaa kan isin jettaniin raayyaa hir'isa biyyaa kan hin anjuun kana dargaggoota oofee ka'if jibbisiisee biyyaa baasaa jiru sirnicha kana jechuudha. Sigale sirnicha kana jechuudha. Saniifu gartee nu miidhaa jiru sirnicha. Gartee warri kana dhaadheessu sirnicha saniin tokko as baheeti namichi kun bilziqinnaan dhiiga kiyyaan dhuftee dhiiga kiyyaan hin gadhaabe ammaa booda narraan tuqinaa je nuti bilziqinnaa yoo Oromoo tuquu baatte yoo qabeenya Oromoo zarafuu baatte yoo gartee Oromiyaaf Oromoo buqqisuu baatte daangaa Oromiyaa sarbamsiisuu baatte nuti wanni bilziqinnaa irraa haajaatti qabnu hin jirtu jechuudha. So bilziqinnaa teetiin du'a Oromoo irraa dhaabiji tan dhiigaan gadhaabatte san sakkareeyyaa Khadiir Martuu namichee fi injuu sigale nuti sirri wal beeyna Oromoo wajjin rakkate
مي أبا خدير مرتو في ديتي أفان ورموتين انترفيو قد يو إني أفان ورمو ولد دابي دبسي دبتي أني مرتو بيخ سيقل مي أفان ورموتين أسباسي انترفيو قد سيقل أديرو بكر رادو فتسوين إي سجاجر راخاتي غافو بركا أبسيتي كاسك أبتي من آدم بخر سفيدي أتشي غرتي من آدم بخر جيشون كم منافون اتي غرغراني چت اتشي خيسة تاوتر اتشي خيسة غرتي نما إرغمي همبا نما نياتي ربي غرتي سببا والله ورمو وطن شفتي ميلو مخيسة خاتو تنان سببا خنا ربي غرتي والله تخنا فيدي خنسا خناتي غرتي خاصتا غرغرتي أسبه جيشو